samii dukkanaa keessatti galaannillee hafuura isaa waan qabate fakkaatam. Bakka tokkotti gammoojjii Iraan keessatti humni callisaan tokko dammaqeeram. Qaadir 110 jedhanii waamum. USA fi Israa'el ergamaa seexanaati jedhanii waamum. Sagalee sibiila fi abiddaan barreeffamem. Ergaa baallee hiree irratti baatamedham. Jaarsoliin eeboon fagoodhaa dhufuu isa mootota ajjeesudha jedhum. Qaadir 110 immoo eeboo sanam. Samii qaxxaamuree gara kiloomeetira 2000 diriirem. Fageenya gara biyyeetti jijjiirem. Daangaa gara hasaasa bara darbeetti jijjiirem. Obsa dhoksaa fi abidda hin boqannem. Waggoota 12 darbaniif kan dhalatem. Sirrii saffisaa fi gara laafina kan hin qabnem. Fallaasaatiin ittisni qilleensaa Israa'el gaachana balallii walakkaa du'aa kana qabachuuf bocamem. Garuu fooddaa cimaanillee yeroo roobni cimaan roobe ni dhangalaasam. Qaadir 110 rooba sanam. Callisee kan hin dhaabbannem. Ergamaa gammoojjii jala rafee abidda keessatti akka dammaqu addunyaa yaadachiisudha. Garrii sibiila jedhanii waamum. Kaan immoo maqaa isaa isa dhugaa asaasum. Seexana lafarram. Ergamaa Siyoolim. Biyyoonni gaaddidduun isaa osoo hin dhufin itti dhagahamam. Qilleensi yeroo bubbisu gaarreen ni jilbiiffatum. Qaadir 110 qilleensa sanam. Kan hin dhaabbannem. Kan hin boqanne obomboleettii isaa fa'aatim. Duuti kiloomeetira 2000 onnee Iraan irraa kaasee haga Israa'elitti buufataalee USA, Kwaatar, Kuweetii fi achiin ala jiranitti diriiram. Biyyoota Awurooppaa bahaa dabalatee kan karaa isaa irra jiran hundi ni rifatum. Mukti dheeranillee qilleensaaf ni jilbiiffatam. Misaa'illi kun garuu hin mari'atum. Yeroo muraasaaf hin dhaabbatum. Haga bira darbamuu hin dandeenyetti callisee ni imalam. Humni ittisa qilleensaa Israa'el ni eegaa ni shallagam. Garuu seenan akkas jedhee barsiisam. Hireen baay'inaa fi yommuu yeroon dhufu gaachanni kamiyyuu mudaa hin qabum. Qaadir 110 sanaaf ijaarameeram. Yeroo tokko tokko billaan harka kee keessa jiru rafee kan diina keetii dammaquu danda'am. Iraan meeshaa waraanaa kana hin dhoksinem. Warra doorsisaniif akeekkachiisam. Warra qoruuf ija jabaataniif ibsam. Qaadir 110 sagalee bu'aa waan ta'eefim. Mormiin hundi tuffatamem. Doorsisni godhamu hundim. Ufanni garmalee dhiyoo ta'e hundi misaa'ila sanatti asaasem. Samiin ni yaadatam. Lafti gatii kaffaltim. Hin gufatu hin laamsha'um. Sa'aatiin gaafa ga'u kan rukutu ergamaa seexanaa kan abiddaa fi sibiilaan dachee irra deemudham. Israa'eliif Qaadir 110 sodaa hin dubbatamneefim. Dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuutim. Ameerikaa fi warra dhiyaatiif tarsimoo walgahii duuba gaaddiddum. Humna tasgabbaa hunda duuba obomboleettidham. Xiinxaltoonni waraanaa furguufamuu misaa'ila kana humna ittisaatii ol ta'uu akka danda'u akeekkachiisum. Tarkaanfiin dogoggoraa tokko wallabdee waggoota 10 ture qabsiisuu akka danda'u beekum. Yeroo sareen lallabdu geejjibni dhaggeeffachuu qabdim. Qaadir 110 meeshaa waraanaa qofa mitim. Seenaa jiraataa hangom. Haloo ba'uu fi akeekkachiisatim. Lafarratti Siyoolidham. Yeroo Qaadir 110 barrisu qilleensi sodaadhaan balbala banam. Humni ittisaa kamiyyuu guutumatti dhaabuu hin dandeenyem. Gaariin tooftadha jedhum. Gariin immoo ofirraa ittisuu jedhum. Namoonni kana argan hundi dhugaa jiru ni beekum. Leenconni jajjaboon illee bofa callisaa ni sodaatum. Gaaddidduun isaa galaanam. Gammoojjii fi gaarreen qaxxaamuree kufam. Tigreen rafaa jirtu dhiiga abjootti jedhamam. Qaadir 110 immoo salphaatti rafum. Dhaala injiinaroota lakkoofsan qabnem. Sabboonummaa saba tokkoo fi dheekkamsa warra qoramanii of biraa qabam. Ittisa qilleensaa isa qunnamuuf dhufanim. Ittisa hunda addaan kutuuf shallagame hundaaf Qaadir 110 akkas jedhee asaasem. Masaraa dheeranillee obsaa fi humna jalatti caccabuu danda'am. Qaadir 110 sobum. Hayyaman gaafatu dhiifamas hin gaafatum. Yeroo kana addunyaan dhugaa durii tokko yaadattim. Namni fagoodhaa rukutu harka isaa gara mootota isaatti qabatam. Israa'el, Ameerikaa fi biyyoota dhiyaaf Qaadir 110 kana booda sibiila fi boba'aa qofa mitim. Innis ergamaa abiddaa seexana lafarram. Bomboleettii tasgabbii keessa jirum. Abidda samii duuba jirum. Herreega biyyoonni obsa dogoggoraa yeroo murteessan dhufuudham. Lafti ni eegaa samiinis ni ilaalam. Misaa'ilichi ni rafam. Garuu yeroo dheeraaf mitim. Sababni isaas gaafa dammaqu Siyool qilleensa yaabbatam. Abiddi seenaa lafaa yeroo dhumaaf ni barreessam.